Arka fune abditi waye sada milto te kira channel ke nya subscribe go chun dagati na kutay tanu yerona kasim buke go fimo malato notification to ko dagati na barano kanan kanu ni wajenin dalu CSS ira CSS malakate ka wolin dalu ta ji chura gabawo CSS ye chun cascade style sheet ira cascade style sheeting ko nimmo malada want language yo kan mo style sheet html fana waliti hidamudan ojjetu yo kan mo style go chuda fi kanu gargaru da chura gara style sheet yo kan mo css kanati oson vindura html barachuni garida debem malivnu fayada yo jenne style sheeting kun yo kan mo cascade style sheeting kun malada faidan sa yo jenne mo malada HTML element ota kenya style go chura fa kenya fi position isa control go chuf size color want ota kana kana akanun control go no kanu dande si su male da css da je chura kana fi da kanu gargaru weddu minani kana male ismo layout kenya ratti control over akanun go no fi baye kanu gargaru da fa kenya fi suuraan tokko gamana yookaan gamasi yookaan gararraa gajjallaa bukkee harka mirgaa harka bitaa akkan ta'u gochuu yoo barbaanne style sheetiin kun baay'ee murteessaadha jechuudha. Deebi'ees immoo layout'iin kun responsiivii. Responsiivii gaafa jennu fakkeenyaaf browserii keenyarraa yeroo resaayizii goonutti responsii gochuu danda'utu irra jiraata. Kanaaf yoo responsiivii itti dabaluudhaafis CSS ni baay'ee gaariidha jechuudha. Kanaaf iyyuu barnoota kanaani waa'ee CSS bal'inaan ni baranna attribute CSS garaagaraa wajjiniin ilaalla warreen akka margin, padding, flex box, selectors, animation warreen jedhaman kun maal maal akka isaan ta'an tokko tokkoon gadi fageenyaani waliin ilaalla jechuudha. Kutaa taanuun wal argina irra deebiini kun miiltoteeki chaanaalii keenya sabiskiraayibii gochuu hin dagatiina sabaa himaalee hawaasummaa kanneen akka feesbuukii, tiwiitarii fi telegiraamii keenya join gochuudhaan akka nu bukkee dhaabbattan kabajaan isin gaafannaa galatooma.